Abdullah ibn Abbaas aalima kabajatti godhuu qabna, ulfeeffachuu qabna jedha. Ilaamul Muwaqqi'iin an Rabbil Aalamiin kitaabichi nu maqaa isa jabaadha. Jarri akka waan Rabbi irraa mallateessaa jiranuu firmaa farramaa jiranuuti. Kun halaala jedhanii fatwaa godhuun, kun haraama jechuun Rabbi irraa bakka bu'anii akka waan mallatoo mallateessaa jiranuuti. Jabaadha sadarkaan isaanii. Namni kulla yawmin guyyaadhuma hunda waan baradha jedhe, hadiisa tokkon baradha jedhe, aayaa tokkon baradha jedhe, dabtara isaa, qalama isaa qabate, kitaaba isaa qabate, sheekhii bira dhaqu hundi maal jechuudha ree? Hadiisni kun wanni inni agarsiisu sadarkaan ahlal ilm, sadarkaan xullaabal ilm, darasaa ilmii qara'uu guddaa ol ka'aa ta'uu isaa agarsiisa. Mata dureen gorsa har'aa qadrii ulamaa'aa keenyaa kabajuu, likkii isaanii beekuu. Kun maal agarsiisa jennaan iddoon ulamaan qabanu cimaadha. Shahaadaa ofiitti aanse, shahaadaa malaa'ikaatti aanse kan ahlal ilmii dubbate Rabbi. Keessaa tokko Rabbiin kan keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra ilmii, ulamaa'a, ragaa taasifate. Shuhuudullaahi fi ardih. Lafa Rabbii kana keessatti warra ragaadhaa kaahamani. Kaayyoon kee jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuutii xumuri. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Rabbii keenya galatoonfachuudhaan eegalla. Isa tokkoomsina. Nabiyyii Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam rahmata nageenya buusna. Ittiin aansuudhaan gorsi har'aa ta'ziimu qadri ulamaa wa khuxuurat tanaqqusihim. Mata dureen gorsa har'aa qadrii ulamaa'aa keenyaa kabajuu, likkii isaanii beekuu, ulamaa'a xiqqeessuun gadi buusuun rakkoo guddaa, qaawwa guddaa diinii irratti akka inni banu wal hubachiisanii irraa wal eeggachiisuu kana mata dureensa. Nama waan dhaggeeffateen fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Awwala dura ofiifis isin dhaggeeffatuufis dhaamsi dhaamamu Rabbiin haa sodaannu. Amrii Rabbii keenyaa haa kabajnu. Waan Rabbi dhowwerraa haa dhiifnu. Karaa Nabiyyii Muhammad sallallahu alayhi wa sallama qabannee haa deemnu jechuun dhaamsa keenya hunda. Dhaamsa warra duraa boodaati. Sodaa Rabbiitu karaa milkaa'ina duniyaa akhiraati. Namni Rabbii isaa hin sodaanne, namni waan ammarame hin hojjenne, waan dhoowwame didee faallaa deemee kan hojjetu, nama duniyaa isaa akhiraa isaa salphatu. Salphina irraa Rabbi najaa nu haa baasu. Kanaafuu Rabbiin keenya bakka danuutti ana sodaadhaa jechuu Qur'aana isaa keessatti nutti dhaameera. Yaa ayyuhalladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatih. Yaa warra Rabbitti amantan, Rabbiin sodaadhaa haqqii sodaa isa. Akkuma kana guyyaa aakhiraa kana fuuldura keessan kan jiru sodaadhaa jedhullee aayaa biraa keessatti jira. Wattaquu yawman turja'uuna fiihi ila Allah. Guyyaa keessatti Rabbiin biratti walitti dhuftan sana, gara Rabbii deebitan san ofirratti sodaadhaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Egaa ummata Islaam, mata duree waan jalqabnee yoo haasofnu waa'ee ulamaa'aati. Ulamaa fi ilmiin walitti ilaalama. Ilmiin sharii'aa, ilmiin diinii Islaamaa fadliin isaa olaanaadha. Sadarkaan inni qabu guddaadha. Akkuma kana warri ilmii sana baadhate, warri ilmii shar'ii diinii Rabbii qabu. Akkuma kana makaanni isaanii, sadarkaan isaanii guddaa lakkaa'amee hin dhumne. Ragaan Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Nabiyyii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sadarkaa ahlal ilm, warra ilmii kana baadhatee ibsuu keessatti heddu ta'anii wal gargaaraniiti kan jedhan. Keessaa tokko, Rabbiin kan keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra ilmii, ulamaa'a, ragaa taasifate. Shuhuudullaahi fi ardih, lafa Rabbii kana keessatti warra ragaadhaa kaahamani. Maal irratti akka ragaa bahanu jennaan, alaa a'zami mashhuudin bihi, waan irratti ragaa bahamuu qabu keessaayyuu isa guddaa ijoo isaa irratti ragaadhaaf kan maqaan isaanii dubbatame jara. Jarinuu ragaadha jedhe Rabbi. Kana caalaa sadarkaa isaanii maal ol kaasaree? Waan jabaa irratti, bakka cimaa irratti inni jaratu ragaadha jedhe. Mee waan inni jedhe dhaggeeffadha. شهد الله أنه لا إله إلا هو. Rabbumatu ragaa bahe jedha. Rabbitu shahaadaa bahe. Rabbitu masakkare. Maal masakkare jennaan, abbadamaan haqaa, ma'buudni dhugaa isa malee hin jiru jedhe. Ana malee hin jiru jedhee ragaa bahe jechuudha. Tokkicha kiyya, an gooftaan biraa naa wajjin ka abbadamu hin jiru jedhee Rabbiin ofumaa isaatii ragaa bahe. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illa hu. Wal malaa'ika, malaa'ikoonni Rabbiis ragaa ba'aniiru. Rabbi malee abbadamaan haqaa hin jiru jechuu ragaa ba'an. Ammoo malaa'ikaa malee kan biraa eenyu fa'aadha? Wa ulul ilm, warri beekumsa qabanus ragaa ba'aniiru. Warra beekumsa qabanu inni jedhe kana keessa eenyutu jira? Anbiyaadhaa kaasee hordoftoonni anbiyaa, ulamaanni sharii'aa kan anbiyaarraa beekumsa dhaalan sun hundi ulul ilm, jarri ilmiis ragaa bahaniiru. Waan jabaa irratti ragaa irratti bahamurraayyuu isa ol aanaa, isa guddaa isaa irratti Rabbiin shahaadaa jaraa kana dubbate jechuudha. Kun maal agarsiisa jennaan, iddoon ulamaan qabanu cimaadha. Shahaadaa ofii taanse, shahaadaa malaa'ikaa taanse, kan ahlal ilmii dubbate Rabbi. Sadarkaa akkamiiti kan Rabbi jaraaf kenne? Sadarkaa olaanaadha. Sadarkaa guddaadha. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra ilmiitii fi warra beekumsa hin qabne wal qixaa miti kan jedhu dubbate. Wal hin qixxaahu. Maal jedha Rabbiin keenya subhaana? Qul hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun. Akkana jedhi, si warri beekumsa qabanuu fi warri waan beekne tokko jedhe Rabbiin? Maa wal qixxeedha? Maa isin huntuu beektu miti? Aqlii keessanitti madaaltanii quba qabdu miti? Warri waa beekanuu fi warri waan beekne wal qixxeedha? Namni hunduu deebiinsaa wal qixaa miti jechuun wa beeka. Namni aqlii qabu wal qixxee miti. Warri ilmii warra ilmii hin qabne ol jira jechuu ragaa ba'a eenyunu. Rabbiin kan keenya isa kana nuu jabeesse, wal qixaa miti. Qul hal yastawi alladhiina ya'lamuun walladhiina laa ya'lamuun. Ammas Rabbiin ahlal ilmiin sadarkaa isaanii ol kaase. Warafa'ahum darajaat, darajaa hedduu ol fuudhe. Mu'minas akka ol fuudhu dubbate, kan warra ahlal ilmii immoo sadarkaa hedduun ol kaasa jedhe. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ربين warra isin keessaa warra amanan, warra mu'minaa, Rabbiin sadarkaa isaanii ol fuudhaa jedhe. Warra beekumsaa immoo darajaa hedduu isaa ol fuudhe. Darajaa danu, darajaa hedduu. Namni darajaan isaa danuudhaan, darajaa ol aanaadhaan namoota kaanii ol jiru warra Rabbi ilmiif kenne jechuu, warra ilmii Rabbi kenneef jechuu asirratti nutti dubbate. Akkuma kana ulamaa'aan bulaa jechuu dirqama ajaja gadi buuse Rabbi. Ajajatu jira. Maal jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu atii'u Allaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum. Yaa warra Rabbitti amantan. Rabbiin bulaa, rasuula isaatiinis bulaa sallallahu alaihi wasallam, warra dubbiin harka jiru ni bulaa jedhe. Warra dubbiin harka jirtu jedhe. Eenyu jennaan, ulul amr jechuun kun jedhan ulamaan ala fassaran. Ulul amr inni ni jedhe jedhan humul ulamaa, ulamaadha jedhan. Gariin immoo maal jedhan? Ulul amr jechuun al umaraa'u wal ulamaa, warra umaraa'a aangoo qaban, amiira ta'anii fuuldura keessan jiran isin hooggananuufi warra ulamaa'aatiin bulaa jechuudha jedhan. Lammaniinuu waa'in ulamaa keessan dhabamne jechaadha. Isa ulamaadhaan bulaa jechuudha jedhee fassares haa ta'u, isa warra amiira keessaniin bulaa, akkuma kana ulamaadhaan bulaa jedhe akka jedhee fassaranis haa ta'u, lammanittuu ulamaan keessa jira jechaadha. Maaliif jennaan, namni fuuldura jiru akka amiiraatti namni nama hoogganu, keessoodhaan akka amiira ofiitti, sheeka ofiitti namni kan namni ilaallatu amiira isaa, ulamaa isaa fuulduratti ilaallata waan ta'eef. Kun egaa aayaa Qur'aanaa keessa waan jiru. Hadiisa Nabiyyi Muhammadittis immoo yoo dabarfannu, alayhi salaatu wassalaam, sadarkaa ilmiis sadarkaa warra ilmiis ol kaasaniiru Nabiyyi Muhammad salawaatullah wasalaamuhu alayhi. Maal jedhan nabiyyiin? Man salaka tariiqan yaltamisu fiihi ilman, namni karaa tokko keessa seene ilmiin baradha jedhee yoo karaa qabu, yoo karaarra deemuu jammaru, sahhala Allahu lahu tariiqan ila aljanna, namicha sanaa karaan jannata galu Rabbi isaaf laaffisaa jedhan. Asirratti darasaan ilmiin qaraha jedhee karaa keessa seenuun, mana isaatii bahee sheeka kana bira dhaqee waa baradhee dhufa jedhee manaa bahuun karaa jannataati isaa laafaa jira jechuudha. Kun fadlii darasicha sanaas ol kaaseera. Ilmii barbaaduu isaatiin ol ka'e immoo sadarkaan isaa. Innumtuu ol ka'eera. Ammas maal jedhan? وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم، malaa'ikaan qochoo si gadi qabdee kabaja addaa gootiif. Eenyuuf? Warra ilmii barbaacha deemanu, darasaadhaaf. Darasaa ilmii barbaacha, ilmii qaraana jedhanii deemanuuf malaa'ikaan qochoo jaraa gadi buufatuuf jedhan, gadi qabatu jedhan, hayaa kabaja jaraatiif. Maaliif? رضا بما يصنع، hojii darasaan kun hojjetaa jiru sanatti waan gammadanuuf qochoo isaanii gadi qabatu jedhan. Kun maal agarsiisa ree? Fadlii darasichaati ammas. Darasaan ilmii qarahuudhaa yeroo akka kana darasaan qarahuudhaa deemu kabaja kana argatu, aalimichi ni taa'ee barsiisu. Inni taa'ee barsiisu maal haa ta'u sadarkaan isaa? Maal jedhan itti aansan? وإن العالم، aalimni، ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض، aalimni warri samaawaatii keessa jiranus warri lafa keessa jiranus dhiifama Rabbii kadhatuufi jedhan, dhiifama Rabbii kadhatuufi. حتى الحيتان في الماء، hattaa qurxummiin bisaan keessaa du'aayii kadhatuuf aalima ilmii barsiisuuf jedhan. Aalima ilmii barsiisuuf wanti samii ardii keessa jiru dhiifama Rabbii kadhataaf. Yaa Rabbi, sheekicha kanaa dhiifama godhi, yaa Rabbi, rahmata godhiif, yaa Rabbi, gargaari, du'aayii kadhatu. Hattaa qurxummiin bisaan keessa naanna'u kun du'aayii kadhataafii jira jedhan. وفضل العالم على العابد، namni caalima nama ilmii malee Rabbiin abbadurra hamminni caalu، كفضل القمر على سائر الكواكب، akkuma jiini urjii kaan caalu caalaadhan. Jiini urjii kaan keessaa bareechee ifee kan mul'atu ji'a miti. Urjii kaan waanuma xiqqaatu mul'ata, xixiqqaa mul'atuu danda'a. Haa ta'u malee guddinaan kan mul'atu, kan ifti isaa mul'atu eenyunni? Aalimicha sanatu mul'ata. وإن العلماء ورثة الأنبياء، ulamaan dhaaltoota ambiyaati, warra ambiyaa dhaalani. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، akkuma kana immoo ulamaani ambiyaan farankaa wayii nama dhaalchisanii, diinaara, farankaa warqii yookaan dirhama nama dhaalchisanii hin duune. Farankaa lafatti dhiisanii namni dhaalamu wayii wanti isaan lafatti dhiisanii nama dhaalchisan hin jiru ambiyaan. إنما ورثوا العلم، wanni isaan dhaalchisanii sanyii buusanii deeman ilmii nama dhaalchisan.. Faman akhadhahu akhadha bihadhin waafir. Namni masmara ilmii qabate, sarara ilmii qabate, barataa ta'uun, barsiisaa ta'uun carraa guddaa, hixaa guddaa fudhateera jedha Rasuuli sallallahu alayhi wasallam. Hadiisa kanarraa maal agarraa? Rawaahu Abu Daawuda wa Tirmidhiyyu wa hassanahu al-Albaani. Hadiisa kana Abu Daawud Tirmidhiinis odeessan, Albaaniin hasanii jedhan fi sahiih targhiib. Maal jechuudha ree hadiisni kun? Wanni inni agarsiisu sadarkaan ahlal ilm, sadarkaan xullaab ilm, darasaa ilmii qara'uu guddaa ol ka'aa ta'uu isaa agarsiisa. Barachuutti illee nama kakaasa. Namni kulla yawmin, guyyaadhuma hunda waan baradha jedhe, hadiisa tokkon baradha jedhe, aayaa tokkon baradha jedhe, dabtara isaa, qalama isaa qabate, kitaaba isaa qabate, sheekii bira dhaqu hundi kunoo hadiisa fadlii guddaa kana fakkaatu argata jecha karaa jannataa isaa laafuu keessatti argama. Hadiisa biraa keessattis akkana jedhan nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam: fadlul caalimi ala alcaabid, namni caalimni nama akkuma kanaan Rabbiin abbadurraa hamminni caalu, ka fadlii alaa adnaakum, nama gadi aanaa keessanirra hamma Rabbiin ana ol caalchisee sadarkaa naa kenne kanayyi inni caalimtichaa nama taraa kaan irra Rabbiin ol kaasee jira jedhan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Achirraa maal jedhan? Inna Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla samaawaati wal aradiin, Rabbiinis, malaa'ikaan isaa, warri samaayii keessa jiranu malaa'ikoon, warri ardii keessa jiranus khalqiin hundi, hattaa mixiin boolla isii keessa jirtullee, wa hatta alhuut, hattaa qurxummiin bahrii keessaa, la yusalluuna alaa muallimi nnaasi alkhayr, nama khayrii nama barsiisu irratti du'aa'ii rahmata buusaa oolu jedhan. Yaa Rabbi rahmata buusiif, yaa Rabbi rahmata godhi, yaa Rabbi namicha kanaa wajjin jiraadhu jedhanii du'aa'ii kadhatuuf jiran. Khalqii hundaa magartanii khalqiin kun hundi du'aa'ii akkanatti kadhataafii jira jedhan. Yaa Rabbi, sadarkaa isaanii akkamitti Rabbiin akkan ol kaase laata? Sadarkaa guddaadha. Fadlii guddaadha. Fakkeenyi jarri itti fakkeeffamanis fakkeenya ulamaa fakkeenya ji'aatti fakkeeffaman bakka tokkotti. Ifa ta'anii jechuudha. Ifaan, guddinaan, mul'achuudhaan. Bakka gariitti immoo fakkeenya eenyuuti? Fakkeenya Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama kaan caaluutti fakkeeffamanii asirratti hadiisa kana keessatti dubbataman ulamaan. Ibnul Qayyim rahimahullah maal jedhan? Haasaan ulamootaa immoo maal jedhan? Waa'ee ulamaa haala dubbata. Al ulamaa, ulamaa Rabbi jedhan, hum fil ard bimanzilati nujuumi fi samaa, lafa kana irratti jechuun jarri akkuma urjii samaa'ii samaa'ii irra jiru kanaatiidha. Jarri lafarratti, lafarra jiru miti, ulamaan akkuma urjii samaa irra jiru kanaati jedhan. Bihim yahtadi alhayaraanu fi dhalmaa, dhama'aan ulamaadhaan sirraa'a jedhan. Dhama'aan namni karaan harkaa bade ulamaadhaan sirraa'a jedhan. Akkuma namni karaa deemaa dhaqe karaan harka bade urjii laallatee baraa keessatti urjiin kun kallattiin isaa gara kana geessa jedhee isa laallatee deema. Akkuma sana namni ulamaa'a isaatti deebi'ee karaa hubatee dogongoraaf baaxila adda baafatee deemuu danda'a. Kitaaba isaanii I'laamul Muwaqqi'iina an Rabbil Aalamiin kan jedhu kitaaba qabu. Maal jechuudha I'laamul Muwaqqi'iina an Rabbil Aalamiin jechuun? Warra Rabbirraa bakka bu'anii mallateessan. Laa ilaaha illallah. Jabaadha beekaa. Jara barsiisuu, jaraafis hubannoo kennamuu qaba jedhee kitaaba irratti barreesse. Ilaamul Muwaqqi'iin an Rabbil Aalamiin. Kitaabichi nu maqaa isa jabaadha. Jarri akka waan Rabbirraa mallateessaa jiranu, firmaa farramaa jiranuuti. Kun halaala jedhanii fatwaa godhuun, kun haraama jechuun Rabbirraa bakka bu'anii akka waan mallatoo mallateessaa jiranuuti. Jabaadha sadarkaan isaanii. Yaa Rabbi namatti fayyadamu nu taasisi malee. Akkuma kana shari'aan Rabbii gaa, shari'aan Rabbii ulamaan kun kabajamuu irratti nu kakaase. Ulamaan ulfeeffatamuu irratti nu kakaase. Ulamaan kabajni kennamuufii qaba. Ulfinni kennamuufii qaba. Jara kabajuu jechuun immoo waa biraatti deemuu miti. Rabbumaan kabajuu irratti ilaalama. Yoo ulamaa kana sirri akka shari'aan kabaji jedhe sanatti yoo kabaje, isinii galaa jira miti, kabajuma Rabbii irraa laalama. Hadiisa keessatti maal jedhan Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inna min ijlaalillahi ta'ala, Rabbuma ol ta'aa kabajuu irraa laalama. Maal hojjechuun? Ikraama dhi shaybatil muslim, muslima harrii baase manguddoo kabajuun, isinii galaa, muslimuma kan fedhe haa ta'u. Kabajatti godhuun, manguddoo haaya'uun akkuma kana. Wahaamilul Qur'aan, nama Qur'aana baadhatee jiru kabaja kennuun Rabbuma kabajuu irraa jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Haamilul Qur'aanin ghayrul ghaalii fiihi wal jaafii anhu, kan keessatti daangaas hin darbin, kan Qur'aana kana keessatti duuba isaa harkifatee irraa gogee yakkatti hin galin, nama Qur'aanaan dhaabbatu kana yoo kabajan Rabbuma kabajuu irraa laalama. Akkuma kana wa ikraam dhi as-sultaan al-muqsit, akkuma kana silxaana mootii aadila kabajuun kanumarraa laalamaa jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kanalleen Abaa Daawudtu baasanii, Albaaniin hasan jedhan fi Sahiih al-Jaami'. وأخذ الصحابي الجليل ترجمان القرآن، sahaabaan guddaan Abdullah ibn Abbas hiikaan Qur'aanaa gaaf tokko luugama farda Ubay ibn Ka'ab, luugama isaa qabee fi koorichaa isaa qabee fi keessummeessa. Inni kun immoo qabatama hojiiti. Isin eegalaa jira. Luugama isaa qabee fi akkuma kana rikaaba, iddoo miila isaadha. Iddoo miila sheekni irra kaahatu qabee fi sheekha Ubay ibn Ka'ab sahaabicha guddaa kana kaddama. Jennaan eenyunni kun immoo kan kaddamaaru kun Abdullah ibn Abbas, habrul umma, tarjumaal Qur'aan, ibnu ammi Rasuul sallallahu alaihi wasallam, ilma wasiila Nabii Muhammad. Maali, akkamitti akkana gootaa ati? Anta rajulu min al, akkamitti kana gootaa jedhaniin. Ibnu ammi eewa ta'khudhu birikaabi rajulin min al ansaar jedhan. Namuu ansaaraa tokko akka kana rikaaba isaa, iddoo miilli koorichaa isaa taa'u qabdeetii akkana deeggartaa jedhaniin. Faqaala yanbagii lilhabri an yu'azzama wa yusharraf jedha. Aalima kabajatti godhuu qabna. Isin eegalaa jira. Eenyuun akkana? Abdullah ibn Abbas. Aalima kabajatti godhuu qabna. Ulfeeffachuu qabna jedha. Innis immoo ati beetasaba Nabiyyi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kabajatu siin mala jedhee innis immoo kabaja guddaatti godhaaf. Isin eegalaa jira. Akkataa kabajni gaaraa gadi ka'e, akka ulamaan itti kabajamu jara biratti. Kana duwwaa miti.